Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kabajamtoota daawwamtoota Abu Sabraddii, akkam jirtan? Nagaa, alhamdulillah. Har'aan tanaas viidiyoo takkaa isiniif qabannee dhiyaannee jirra. Akkaataa arkaanaa salaataa ijoollee shaakalchisuuf hin deema. Isinis mana keessan keessatti ijoollee keessan shaakalchisaadha. Salaanniin islaamummaatti aane salaanniin fardiidha. Islaama akka islaama tokkotti nama takka shahaada eega qabatee booda salaata akkatti salaatu ajajama. Nuti immoo alhamdulillah nama islaamarraa dhalannee guddanne, irra hedduun musliimaa jechuudha. Saniifuu salaata akkatti salaatan, akkaataa salaata ijoollee teenya daa'imummaan barsiisuu fi garsiisuu qabna jechuudha. Afaan himu qofa osoo hin taane, isaanis akkatti salaatan mee jennee laallachaa, dogongora isaanii sirreeffachaa deemuu qabna jechuudha. Innaa har'aan tana Sabraddiin fi Sumayraa dogongora isaanii sirreessaa, akkaataa arkaana salaataa keessatti akkatti hojjetan nu garsiisa Sabraddiin. Akkaataa arkaana salaataa jechuun salaataa keessatti waan dirqama guutuu qabnu jechuudha. Arkaanni salaataa keessatti arkaana takka yoo hir'ate, salaaniin keenya guutuu hin ta'u jechuudha. Waan ta'eef jecha arkaanan 14n san salaataa keessatti kan jiran irra hedduun keenya ni hojjenna, garuu jechaan hin beeknu hedduu. Saniifuu jechaan jecha እና በተግባርም እንዴት እንትን ማለት እንዳለብን እናያለን። Arkaana salaata dura immoo shuruxoo salaataa jira. Waan takka keessa osoo hin seeniin dura waan guttattuu qabdu jechuudha. Salaata keessa osoo hin seeniin dura shuruxoo salaataa jira. Shuruxoo salaataa sagalan san immoo Sumayraan nu himti. Shuruxoo salaataa jechuun salaata keessatti osoo nuti hin seeniin dura waan guutuu qabnu jechuudha. Waan san yoo gunnee malee salaata irra dhaabbachuu hin dandeenyu jechuudha. Arkaana salaataa gisa jennu immoo eega salaataa keessa seenurraa, seensaarraa eegallee hanga dhumaa, hanga salaamtaa baasutti keessatti waan hojjechuu jirrudha. Arkaana salaataa jechuun saniin ammaan tana waliin ijoollee xiyyaa shaakalchisuu hin deema. Isinis nu laalaa, subscribe, like nu godhaa, ammallee dogongoraa keenya koomentiidhaan nu barreessa. Ilmi namaa dogongoraa kan qabne hin jiru. Namni dogongoraa nama, namni immoo wal sirreessaa deema jechuudha. Saniifuu nutis isinirraa beeynee osoo hin taane fakkeenya ni taanaa yookiin immoo yaadachiisuuf malee, irra hedduun keenya ilmaan isaa mana keessatti ni barsiisa. Saniifuu nu laala, ammaan tanas Sumayraan shuruxa salaataa sagalan nu himi, Sumiyyee. بسم الله الرحمن الرحيم. الإسلام والعقل والتمييز والرفع الحدث وإزالة النجاسة والستر العورة ودخول الوقت واستقبال النية. واستقبال القبلة. والنية. Hayyee, Sumayraan shuruxa salaataa sagalan nu himtee jirti. Takkaffaarratti al-islaamu. Shuruxoo salaataa keessatti maalatam osoo salaata keessan seenan dura waan guuttachuu qabnu takkaffaa islaamaa ta'uun dirqamaa jechuudha. Namni islaamaa hin taane salaataan salaatu. Itti aanee ka lammaffaa alaaqlu. Aqli jechuun aqli qabaachuu, sammuun nagaa ta'uu jechuudha. Maraataan salaataan salaatu, salaata salaatuun dirqamaa miti. Fakkeenyaaf alaaqluudha. Ka sadaffaa wattayimizuu jettee, tayimiz jechuun adda baasuu danda'u. Daa'ima ijoollee xiqqoo fakkeenyaaf salaata salaata yoo jenneen waan san godhuus hin danda'an, dirqamaa sirra hin jiru. Tayimiz adda baasuu danda'uu qabnudha. Wattayimizuu warra ful hadas jechuun xahaaraa qabaachuu yookiin wuduu guuttachuu jenna. Wayizaatuun najaasaa bakka itti salaannu san qulqulluu ta'uu qaba. Wasaturul awratii gisee jennu immoo awuraa keenya shaffanuu qabnaa jechuudha. Awuraan ka dhalaa fi ka salaataa, awuraa dhalaa fi ka dhiiraa adda addaa. Dhalaan fuulaa fi harkaa malee kan shaffanamuu qabdi salaata keessatti. Dhiirtiin immoo asirraa hanga jilbaatti shaffanamuun dirqamaa jechuudha. Awuraa gisee jennu namni qullaa salaata salaatu hin ta'u. Awuraa shaffanachuu qabna. Katti aanee wadduhul waqtii. Wadduhul waqtii gisee jennu salaanniin sa'aa qaba. Sa'aa itti salaannu waqtii qaba. Waqtii qaba waan ta'eef jecha waqtii san eeggachuu qabnaa jechuudha. Waqtii salaataas seenuu qaba. በኡዙር ከሆነ ነው እንጂ፣ ግን ኡዙር ያላቸው ሰላቶች አሉ። ቀስር ስናደርግ ለምሳሌ መንገድ የሚሄድ ሰው ሁለት ሰላቶችን ቀስር ማድረግ ከፈለገ የአንደኛው ሰላት ሰዓት ሳይደርስ ሊሰግድ ይችላል። ያ በሌላ እንትን ነው፣ ሁክም አለው። ግን የሁሉም ሰላት ወቅቱ መግባት አለበት ማለት ነው። ወስቲቅባሉ ቂብላ ስምንተኛ ላይ ያልነው ወደ ቂብላ መዞር አለብን ማለት ነው። የሰላት ቂብላ አለን፣ ወደ ካባ ዙሮ ይሰግዳል ማለት ነው ሁሉም ሰው። እዚህ ጋርም ወስቲቅባሉ ቂብላ ስንል ማንኛውም ሰው መሬት ላይ ሆኖ የሚሰግድ ያለ ሰው ወደ ቂብላ መዞር አለበት። ግን መጓጓዣ፣ የተለያዩ መጓጓዣ ላይ Karaa deemiinsaa namni jiru fakkeenyaaf namni makiinaa keessaa yookiin waan bira keessaa yoo ta'e qiblaa akkatti garagaruu mijaa'uu dhabu waan danda'eef jecha bakkuma jirutti taa'ee salaatu ni danda'a. Sanis hukmii biraa qaba. Sagalaffaan niyyaadha. ወንያ እነመል አማሉ ቢንያ ሁሉም ማለት እያንዳንዱ ስራችን ንያ አስፈላጊ ነው ለሁሉም ነገር ኢንሻአላህ። ንያን ሁሉም ስራችን ውስጥ ሰደቃም ይሁን ጾምም ይሁን ሰላትም ይሁን ንያን ዋናና ትልቁ ቁንጮው ስለሆነ ንያ sirraanfachuu qabnu niyyachuu qabna jechuudha. Itti aanee arkaana ሰላት ላላ አርካነ ሰላታ ሰብረዲን ገርሲሳ አርካነ ሰላታ ስንል አርካን ማለት ግዴታ እዛ ስራ ውስጥ ወይም እዛ ተግባር ውስጥ መገኘት ያለበት ነገር ነው። ያ ነገር ካልተሟላ የምንሰራው ስራ ወይም ተግባራችን ጉድለት አለው ማለት ነው። ስለዚህ ጉድለትን የሚያሳይ ነገር ደግሞ መሸፈን አለብን። ለዛውም ኢባዳና ግዴታ የሆነ ነገር ስለሆነ ማለት ነው፣ ዱንያዊ ነገር ስላልሆነ። ስለዚህ አርካን ሰላት ሰብረዲን dogongoraa qabaachuu danda'a ni sirreessaa nu garsiisa. Arkaan salaataa meeqaa jenne? 14 14. እሺ አርካን ሰላታ 14 ወይም 14 ተከተከፋ ማለት jenne? القياد مع القدرة. አየ የአንደኛው አርካን ሰላት ተከፋ አልቂያሙ ማል ቁድራ dandeettii wajjin dhaabbachuudha. Dhaabbachuu. Namni dhaabbatee salaatuu danda'u dhaabbatee salaataa dhaabbatee salaatuu hin dandeenyes taa'ee salaataa taa'ee salaatuu hin dandeenyes ciisa salaataa እሱም እንደዛው ግን ሰብረዲን ገርሲሲ ኦልከ dhaabbadhu. አልቂያሙ ማል ቁድራ ተከፋን arkaanun salaataa dandeettii wajjin dhaabbachuudha. Dhaabbachuu. Dhaabbattee jirta fakkeenyaaf inni salaatuu deemu takaffaarratti ni dhaabbata jechuudha. Dhaabbachuu. San booda katti aanee lammaffaan maali? التكبيرة الإحرام. Takbiiratul ihraam jechuun شو؟ Allahu akbar jennee salaataa eegallee yookiin salaataa seenne salaataa keessa seenne jechuudha. Akkasii mire إيه. amma salaataa takbiiratul ihraam eegaga'uunii booda haasa'uu achi garagaru as garagaru soosso'uu hin danda'amu. Hin danda'amu. Wanni hundinuu dhorkaadha jechuudha amma. Dhorkaa, Akkasii mire إيه. ka sadaffaa دلال بين توام بلا. Sujjuda bakka sujjuda ilaalta. Ka sadaffaa arkaan salaa sadaffaa takbiiratul ihraam jettee banatte. وقراءة الفاتحة. Ayyee du'aa'ii seennaa salaataa gisee seennu katti banannu ni jira. Sanis guyyaa biraa isin dhiyeessina. San jennee alqiraatu faatihaa qaraanaa jechuudha. فاتحة. سورة الفاتحة قرأون درقم. درقم. Suuratul faatihaa qara'uun dirqama salaataa hunda keessatti. Akkasii mire إيه. nama suuratul faatihaan qaraani salaanni isaa guutuun ta'uu hin hin jiru jechuudha. Saniifuu akkana waan ta'eef faatihaa qara'uun dirqama. Faatihaa eega qaraanii booda yoo dandeenye suuraa biraa ni daballaa. إيه. yoo hin dandeenyes qallaalii suuraa qallaalii qara'uu dandeenya. نقوم الله. متى. እኔ አስረዳለሁ ሰብረዲን አዳምጠኝ እሺ። እሺ አራተኛ ወርኩ ሩኩ ጉይ الله أكبر. ሩኩ ጊዜ jennu ሩኩ akkasi buna gisee bunu kun mudhii keenya sirrii sirreeffamuu qaba akkasitti asirratti bishaan fakkeenya yoo keenye gannaqamuu hin qabu sana siraataan taa'uu akka qabu dandeenye bona jechuudha harka keenya kana qabanne subhaana rabbil aziim سبحان ربي العظيم وبحمده. jenna. ثلاثة كبيرة. በቃ ችግር የለውም እሱን አትንገር አልኩህ አንተ። ሩኩ eega bunee booda afuraffaa arkaan salaataa afuraffaa maali warrafuu minu سمع الله لمن حمده. ol kaana jechuudha. Rukuurraa ol kaana gisee ol kaanu maal jenna sami Allahu liman hamida حمده. ربنا ولك الحمد uumamaa yoo taane rabbana walakal hamd jenna. Itti aansine amma sujjuda bunaa jechuudha. Sujjud bunuu gisee deemnu immoo አስጁዱ አልአዳይ ሰባ በሰባቱ አካላችን ሱጁድ መውረድ አለብን። إيه. ፉላ ሀርካ ለሜኒ ፊ لمن في. ኩን ሚላ ከኛ ከወኒ إيه. ጉልበታችን እና የእግሮችን ጣቶቻችን ሰባቱም አካላችን ማለት ነው መሬት መንካት ወይም መሬት መያዝ አለበት ማለት ነው። ወደ እስትድላሉ ሚኑ መስተካከል ተስተካክለን እንትን ማለት አለብን። ወጀልሰቱ በየሰጅደተኝ ኦልካና ሱጁደ ለማጅራ ረካ ሁንደ ከይሰቲ ወልስጁድ ወልጀልሰቱ በይነ ሰጅደቱ ጊዜ ጀኑ إيه. ሱጁደ ለመን ከይሳ ታው ጀቹዳ إتيني. ረቢ ግፊርሊ ወርሐምኒ واجبرني وارزقني وارزقني واهدني وعافيني ወአፉ ዐኒ jennee sujuuda itti deemna jechuudha. ملي ديني سبحان ربي الأعلى. Ayyee amma ol ka'eeti. Amma booda kan amma boodaatti aanu salaataa hundaa'u akkaataa kanaan itti fufna. إيه. Garuu waxxumaa'inatu fi jamiil arkaan arkaana hunda keessatti hushoo qabaachuun dirqama salaataa keessatti hushoo qabaachuun dirqama. Itti aansinee wattartibuu. Tartiiba jechuun ammaan tana akka ammaan tana laalleetti tartiiba kanaan salaataa keenya hundaa'u rakaa lamaa ta'us, rakaa sadii ta'us, rakaa afur ta'us akkasii finnaa jechuudha. Tartiibuma kana akka ammaan tana si geessine. Itti aansuun tashhudu tashhudul akhir የመጨረሻው ተሽሁድ ይኩን ተሽሁድ አታያቱ ቀራውፍ ወስጁዱ ወልጁሉስ ለሁ ተሽሁደ ቀራው ታኡዳ አታያቱ ቀራውዳፍ ታኡን dirqama teenyee qaraana waan ta'eef ማለት ነው። አታያቱ ኤገ ቀራኔ ቦዳ ሰላዋቱ አለ ነብይ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ሰላዋታ ነቢ ሙሐመድ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ላይ buusuun dirqama jechuudha. Salaataa keessatti osoo tashhuda itti aansinee salawaata nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irratti osoo hin buusin bahuun hin ta'u. Salawaata buusuun dirqama. Sanatti aansinee namni du'aayii godhachuu qabu godhuu ni danda'ama. መጨረሻ irratti ወተስሊመታን ሰላምታ ለሚን ni goona ni baasna jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi assalaamu alaikum warahmatullahi taraa dura mirgaan itti aansinee bitaachaan akkataa kanaan salaataa akkana salaataa laallee jirra. Yoo dogongoraa qabaanne comment irratti nu barreessaa, like nu godhaa, inshaallah nu jajjabeessaa. Inshaallah yoo rabbi nu laaffise tartiiba jechuun ijoollee diin islaam keessatti yookiin waan isaaniif barbaachisaa jennee guyyaa biraas isiniif qabanne dhiyaanna inshaallah. Ammallee chaalenjii quraanaa Sabradiin fi Sumeeraa godhu yaana nu hordofaa. Like, share, subscribe nu godha. Yaadaa keessanillee comment irratti nu barreessaa. Mee Abu Sabradiin nu eegali. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان. أيام سميرة ده والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالمدبرات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خدمت دكتور خني صبر الدين يرو لما دوغري إن شاء الله إساتو رتي سميران عشان نفتجرتي سميران عشان نفتجرتي. الله أكبر الله أكبر ما شاء الله جزاك الله خيرا. سبسكرايب لايك شير كومنت قولوا إن شاء الله نججبيسا. بارك الله فيكم ما شاء الله جتشو هندقتنا. بارك الله فيكم ما شاء الله يجو هندقتنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.